Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mucayyoo na biratti argitan tan. Haati isiidhaa darasaa tiyya. Laalan beeksifnu naan guddatte naan argatte naan qixxaatte. Ee miskiina wallah. Eh eenyu maqaan kee? Eh Sifan. Siifan eenyuti? Absama. Siifan Abdulsamad. Ummaan tee Munaadha. Munaa Abdulqaadir. Munaa ni beekta takka argite? Eh agartee? Eessatti agarte? Eh Silkuma keessatti agarte wala hin beektu bira isii? Hin beektu? Wayi si agarsiisuu isii? Eh Sin agarsiisa asharii. Haa? Akkamitti kibra? Fayyaa qabdaa? Qoraan isaa keessa? Qarootu hin jirtu? Maal qaroo jirta? Qoraan buusee? Qoraana buusee? Maashaa Allah. Kana laal. Dubara diin irra guddisuun akkana. Qoraana buusee gidaa waajibata mukuzii. Eh? Waajibata mukuzii qaraata? Maashaa Allah. Jabaadhu bakka guddoo rabbi si haa gahu. Kunoo. Firii waan facaafatanii ni argani. Ani haadha isiitiin barsiisuu ture. Isiin daa'ima narra taa'u jirti. Fakkanna narra dheertuu fakkaatti. Bani Aadam. Rabbi khayrii isin haa godhu. Haadha isii qaraasisuu ture. Mucayyoon daa'ima. Akkasii jabaadhu siifane. Bakka guddoo si haa gahu. Akkasii. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.